Nagaanii fi araarri waaqayyoo bakka jirtanii fi iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu. Obboloottan koo yoo YouTube jalatti argamtan akkam jirtu? Ani obboleettiin keessan nagaa guutuu irraa afaan qaba. Isinis immoo akka nagaa guutuu qabdan abdiin qaba. Eegaa maarreerraa wanta tokkotu na aarsin irraa dubbachuu dhufe dhugaa nan aare akka har'aatittu aaree hin beeku. Maaliif Oromoon duruma wal qoonna isinii galee tokko jenna afaaniin tokko jenna malee lapheen keenya gargar walitti hin dhufnu isinii galee yoomiyyuu tokko taanee hin dandeenyus tokko taanee hin beeknus jechuudha. Dhugaan isiniin jedha. Har'a gandaa fi gooxitti gareetti deebitanii nama du'e boolla keessaa baastanii arrabsuun suuraa nama sanii gadi garagalchuun dhugaan isiniin jedha. Isin nama akkamii akka taatan hin beeku. Nama akkamii akka taatan jechuudha. Nu tokko ittanii gaafa wal faarsitan rabbi namatti hin fedhin gaafa achi immoo walitti gadi garagalchitan du'aan boolla keessatti isin hin hafu jechuudha. Du'aan boolla keessatti hin hafu. Maali safuu wallaaltanii? Safuun beektanii? Oromoon safuu beeka. Oromoon eechatti safuu beektanii? Bootaa kamitti? Kiyyatu caala, jimmatu caala, kiyyatu caala, arsiitu caala. Kan eenyullee eenyuun caalu. Oromoon tokko jaalattanis jibbitanis. Dhugaan isiniin jedha. Keessumaayyuu hoggaa akkanatti walirratti duultan kana, gizee akkanatti wal nyaattan kana, gizee suuraa goota keessanii fi lafaa fuutanii biyyeedha fuutanii gadi isaan garagalchitan kana. Wanni takka isinitti dhagahamu hin jiru. Akkuma nama tokkootitti mee wanti isinitti dhagahamu hin jiru. Nama du'e akkamitti boolla keessaa fuudhamee gadi garagalfama. Du'aan akkamitti. Dhugaan isiniin jedha. Baay'ee nama aarsitu. Baay'ee tokko nama aarsitu. Oromoon keenya kun nama aarsa. Garuu maalinni gosa baay'atee fi zarii baay'ate keessa gadhee fi yartuun hin dhabamtu barra. Maatii baay'ate keessa mudoonis hin dhabamu, hin dhabamu miti. Gowwaanis hin dhabamu, kan waa beekus hin dhabamu, kan waa hin beeknes hin dhabamu akkasi. Namoonni simmee eenyu gammachiisuuf? Dhugaan isiniin jedhamee eenyu gammachiisuuf? Ofii walirratti duulla. Kun nuuf jedheeti dhamaa. Kun nuuf jedhee du'aa jira. Kun nuuf jedheeti wanta meeqa ta'aa jira. Nu har'a ruuza nyaannee boqonnee wacii malee ofitti tumnee nyaannee gadi baanee haqqisna. Daalachis gabbee haqqisa. Buunjalaanis gabbee haqqisa. Kan safuun beenu hundumti gabbaatee haqqisti jechuudha. Isin gadi garagaraa dhugaa rabbiifu. Ani dubbadhillee hin beeku akkana raaretti. Garee fi gooxitti deebitanii. Ebeellu diina keenya isinuu walii diina taatan asitti. Dhugaan isiniin jedha. Arsii keessattan dhaladhee, arsii keessattan guddadhee. Arsiin biyya kiyyaa safuu beeka. Arsiin biyya kiyyaa beela yoo jette anaa beela biyyeen naa nyaattu siin jedha. Dhugaan isiniin jedha. Garuu immoo ijoolleen asii bootuma yaatee hin beekan. Bootaa dhuftee asirratti duuddee hin beekan. Safuu wallaaltan. Tokko yoo suuraa fuudhee gadi garagalchee gowwaa yoo ta'e namaaf nama walitti buusuudhaa gareedhaan isin qooduudhaaf ta'e kun waliin dhookitanii. Eegasiin akkana taatanii har'aabburus wal nyaattanii wal fixxanii namni maaliif isiniif jedhee hidhama? Namni isin oromummaa isaatiin maaliif jedhee du'a? Eenyullee jechuudha kutaa 11 keessaa oromummaa ta'uudhaan du'a malee eenyullee Arsii yookaan Baalee yookaan Jimmaa yookaan Harargee yookaan Shawaa ta'eef miti kan du'u. Oromummaa isaatiif isinii galee eechaa isinii gala isinii hin galu. Dhugaa coggaarra nama ba'aa olee har'a. Irratti dhiichisu nama du'i lafaa ol fuudhanii jabaa kanneen dhuufuuwwan. Dhuufuudha rabbi hundumti keessanuu ani warri kana hojjetan hundumtu. Dhuufiyyee mara kan sammuun hin hojjenne. Kan sammuun zaage. Osoo beeku nama ofitti kofalcheetu. Tokko irra nama meeqatu si ilaalaa oola.
diina meeqa qabdu? Mee Oromuma keenya kana ilaala biyya. Oromuma keenya kana ilaala. Kan wal nyaannu nuyi, kan wal arrabsinu nuyi, kan waliif sirbinu immoo nuyi, kan waliif baatu nuyi. Torbee tokko wal baane torbee lammaffaatitti biyya wal nyaachifna wal fidnee. Ajaa'iba dhugaa. Dhimma walirraa qabaattan ofuma wal fixaa nama du'e dhiisaa. Nama du'e kun bara meeqa du'e fuutanii lafa keessaa ol fuutaniitu ittiin dhaadachaa ittiin sirbitu. Ati isaa mitii bara kan isaan sirbitu. Inni goota nama tokko. Ati immoo eenyu? Ati eenyu? Dhuguma goota akka isaati osoo goota akka isaa taate gareef goota ittiin deebitu. Mandara keessatti hin deebitu. Siigalli nu tokko jettee dhaabbattaa turte. Isaan Jimma ta'aniif hin duune. Isaan immoo Arsii ta'aniif Waaqoon hin duune. Kanarraati Waaqoo gadi garagarsitu. Kanarraa Abbaa Jifaar gadi garagarsitu. Isaan akka keessan kanaa miti. Sammuun hin zaanne akka keessan kana. Afaan ittiin nama arrabsitanii bayyeessu. Afaan isin nama ittiin arrabsitan akkatti isin nama wal xiqqeessita. Nama biraa xiqqeessaa jirtanii bara of xiqqeessaa jirtu. Namni nama arrabsu of xiqqeessa. Anamma tun ba'ee yoon Arsii arrabse ofan xiqqeesse Arsiin xiqqeessine sinii galee. Shawaan arrabse shawaan xiqqeessine an ofan xiqqeesse safuu kiyyan xiqqeesse namummaa kiyyan xiqqeesse bara. Maaf akkansitti yaanne? Yoon ani ba'ee sin hin turne nama kiyya akkan tuqamne yoo nan barbaade nama namaa ba'ee hin tuqu. Maaliif nama kiyya waan an jaaladhuuf osoo har'a isin jaalattanii osoo isaanii lubbuutti hidhattanii baatanii nama namaan arrabsitanii keessanii arrabfamuu ture. Dhugaa isin hundumti gadi garagaraa jechuudha fabaarsa. Ani afaan ittiin siniin jedhullee hin beeku. Garuu dhugaa ani inuma wal arrabsitu, inuma walitti nyaattu, inuma hiyyitu, inuma waccuu. Beekanis wallaananis asuma ba'eetuma kan re'ee eegus kan gaalee eegus kan gaafa biyyaa silkii argeen beenu hundi har'a silkii qabatee afaanuma banaas ba'ee isbii banaa. Namni dubbachuudhaan duratti dubbii kana maallaan jedha namni. Duuba kiyya maaltu jira? Maddii kiyya maaltu jira? Nama naatti kolfumoo nama na gammadumoo maaltu jira ilaallata namni. Akkanumaan lafa dhiitina warra sirratti lafa dhiittan. Osoo har'a Arsiin Jimma dhaqee Jimma laal akkatti isaan simatan. Osoo Jimmi har'a Arsii dhaqee Arsiin hin simata. Isin warri asitti ruuziin bokosse bokoqa. Rabbi isin haa bokossu. Waan irratti dhootan dhabdanii tiyyitu. Kan kun immoo jarattiin warri isin hojjechiistu mataan isin zoorsiifte waan itti iyyitan dhabdanii as baatanii waan hin taane iyyitu asitti. Ajaa'iba Rabbiiti dhugaa. Baay'ee nama ajaa'ibdu bara. Baay'ee tokko jechuudha. Wanta isiniin jedhuun qabu kanarra dhugaa. Rabbiin isin haa dhiisu. Sammuu isinitti haa deebisu. Tokkummaa inuma isinii faarsu durirra. Tokkummaa osoo nu hin dhalatin dur. Osoo warri nu da'e hundi hin dhalatin inuma isinii faarsu garuu tokkummaa hin beektan. Daa'imaarra dhalattee biyya keessa jirtu hin geessa warri biyya alaa jirtan kun. Daa'ima biyya keessa jirtu hin geessan isin. Dhugaa biyya keessa giseen jiranii namni akkamitti wal jaalata seetan? Namni akkamitti wal simata seetan? Har'a garuu gaafan biyyaa boo safuun arge dhugaa. Safuu. Isin hoggaa asirratti suuraa isaanii gadi gargarsiisan wal fixan namni isin beeku hin jiru. Asumaa wal fixaasin. Ani garuu jechuudha. Ani maaltu na gaddisiisa beektanii? Namumti isinii jedhee duutu na gaddisiisa. Dhugaa. Namumti isinii jedheetoo caakkatti galee dhumatutu namni isinii jedhee dubbatee hidhamutu garaana nyaata dhugaa Rabbi. Maaliif isin yoomiyyuu tokko hin taatan? Yoomiyyuu taanan. Yaaduma namni tokko jedhee isinii hidhama namni akkanumaan isinii du'a malee osoo waan akkasii sammuu keessaa qabaattanii jara kanaarra baastanii mataa isaanii gadiin garagarsitanii turtan. Mataan keessan gadaa garagaru dhugaa. Maali abboo uummanni akkanaa? Uummanni sammuu hin qabne, uummanni safuu hin beekne. Nama du'e boolla keessaa.
maatii kee keessa nama du'e dhuftee mee gadi garagarsitaa? Yoo namni biraa garagarchaa mamsi dhukkuba. Nama kee nama du'e si jalaa du'e yoo argite garuu yoo madaan qabaanne maalitti beektu madaa nama? Baay'ee nama jibbisiistu dhugaa. Baay'ee nama jibbisiistu, baay'ee nama saalfachiistu. Ati abbaa Jifaarin sirbii, Waaqoo guututuun sirbii isaan tokko. Dhaloonni amma tokko dhaabaa malee isaan tokko. Dhugaa baay'ee nama jibbisiistu. Innaa waan isinii haa dhiisu kan biraa homaan jedhanii Rabbi sammuu isinitti haa deebisu dhugaa.